أبطال الجبل والله وبالله يوكي كومينيتين تكوتا يوكي أنا الدعاء يسني نندوا دون فدا دون ما فدا أبدي كوتا ديرا كان ناجي سمو إسين تكون تكوتاتو تكون كوتا كوتاتو إنو قال إنو نجلا بولا أما كتومو بيا كده كيسا قديسة هدامي بيا قال اللي بيا تاي سقالي تيجو اللي كان أسرع سمالك أبولنسو مجان هتمو مجان Hussein Bule, mucha Hussein Bule, o Bolewan Kenya, kan Amerika jirtan. Mubarak gaafa birraa gammadee yeroo jiru gadi baase ana. Mucaa Hussein Bule biyya Kairoo Egypt. Kan maatii isaa Ameerikaa uummata qubachiise. Mahakamaa fuulduratti gatamee jennaan fudhee galee mana kotti. Kan community abaluu keessa jira. Kan community abaluu keessa filatanu bakkeetti gatamee mucaan jechuudha. Ayeessanii akkana taane gahaa bakka. Community lubbuu ilma Oromoo tokko caalu. Community ilma Oromoo qaalii biyyarraa waan isa baase. Community ilma Oromoo du'a ilma Oromoo caalu hin jiru. Ageessanii community gurbaa Harargee barana otoo sin lubbuun jirtan waa asirratti jechuudha kunoo yoon kijibe ijoollee Harargee dhaabbattaa dubbadhaa eenyu mucaa sana baasise. Balbala mana kootiitti gaafa jala televizyiinii cabsite jedhanii harka isaa hidhanii akka hattuutti jechuudha. Televizyiinii birrii 1000 hin baafne. Sanuu rukutanii mucaan ofirraa kursii darbate. Namni jibee ijoollee Harargee asitti dubbadhaa. Yaadattuu guyyaa sana angaruu na yaadata harkadha. Yaadattuu saareen makaraatti bakka mucaan guddeetti sila kan du'u gurbaa Harargee sana. Harka isaa hidhanii sassalataan jechuudha akka hattu qarshii 1000. Sanuu namichi ajjeesuudha. Akkasitti irra buufannan ofirraa darbate namichi silaa kan isarra buufatu televizyiinii irra argee buufate. Qabanii akka hattuutti hidhani. Maal gootaniif? Mee maal gootaniif? Maal gootaniif? Ijoolluma naannootu dhufee ilmaan Oromoo tokko tokkotti dabalamanii dhaabatanii iyyanii dadhabanii naa bilbilaan dhaqee poolisa. Maal koominiifummaa keessan? Ofii du'een ijoollee sirra dhangalaasa. Walkeessa waa tokko biyya biraa taa'uun barbaaduudhaan nagube ilmaan Oromoo Kairoo keessa jirtan kuttaa dubbadhaa tokkummaa barbaanna. Waan tokko inni nu sodaatin laamsha'aniiru ofii jalaatiiru tu asii wanti cabanu asii kusobduudhaan wal jijjiirse jedhu ofiis xabaanala ta'anii nus xabaanala godhanii Oromoo biyyarraa abbaan jalaa ajjeefamee haati jalaa gudeedamtee ija isaa duratti sigalee biyyaa ba'e keessi isaa bishaan dhugee biyya kana keessatti akkas taane jira. Egaa tokkoon koominiitiin Oromoo biyya Kairoo keessaa gandatti kutaa 11tti ciramee 11 ta'ee Oromoon kutaa 11 qabaa walii galtee hin qabnu jettanii koominiitiin 11 banamee jimmis kan saadaqatu Harargee kan saa lakki hojjettanu koominiitiin dhaxxanii sagaliin keessan kana hundi isaa walitti dhufee kutaarraa nama kennannee nama tokko jechuudha. Hundi isaa dura bu'aa ta'u. Gaafanni kan jimmaa uummata jimmaa rakkoo uummata jimmaa rakkee koominiitii giddeessuu danda'e dadhabe gadi fuunee kan biraa kaa'anna. Akka Harargeetti akkasi. Iccitiin keenya keessuma keenya taa'u namni lageenii alagaan naga'ini. Feetanuu jabaadhaa irratti olii gala. Isaan wal gaarreef hin beeknaan iccitii keessan wal gaarreeffatanii wal jibbitanii wal xalaftanii wal fixanii wal xaxxanii wal fixanii jechuudha. Mataa keessanii isin zaagee shurmaadhaan balattoreessitanii biyya kana keessatti wal hambiftanii kan beeka hunda isaan hin beekaa. Himuun barbaachisnaan himuu danda'a. Iimeelii isin hirka jira asii barreessitanii filanniidhaan abaluu soobaa jala kanaa kijibdu wal xaxxanii wal fixanii nuun xaxinaa aan isin keessa jiru. Hin fedhu inni garuu immoo erga obboleessi koo dhiigni isaa barrii mana kootii irratti du'e akka waan ajjeesitti waan jala fudhan taa'an. Akka nama dhumaatti. Wallaahi wa billaahi ijoolleen hadda yoo inni dhaqe hundi isaa wallaahi wa billaahi kariim rabbi ilmoo kana gaana jiraachi. Isin nyaataaf taa'ee isin eeggatu. Miira kana hin qabe jira. Gad jedhee. No. Koominiitiin fedhaa dhufu. Jalan nu fitisi jedha jiru. Ate era
Oromoti jolle wali gale no community to cover ban jolle arge sakazelen jolle arse kare jelen hunda do bacci sala isinita ebro sheta ko tolgali mal jere jolle sel ko olin kana ta to remedi jolle sala ko tolgali ummata gen Oromoni kuta ko to ko gamale ilma ba to ko fetan bulchu barbadu iri sini bane yo wollo li seweni anga batta sinara sina bakkanubu community ken tabiya bakka ko tafsira Oromon to ko jenne isini bana to be ko ci ni fota masini ken ummata ken rakata kata jajila lakki tan nu godisa nu jala daba shababa yolle katale doktor marra engineer marra bijara ariamte to buto ko mali hidamte do bakate do jirti kan hawasa Oromo ti jetti bi abata jirti jala bakka hesambo yo odjata ango galitan ilmana darale tuba tijirat o vi volfatu o vi volkesu Sénégalais gadduma tubanna nuga hajenne nuga Oromon kutan kula tokko malif Oromo la community la mabiya ka tabarwaci nuna no to ko jiranna arabal maadi metra kilometra la mango gamat kilometra shandira gamat kilometra shan namno milan sini tuluf ajira hagana ni community Oromo bakate abako ragara te bole se ko bole tiko kan community ke certo sorry asan ko sigubulanda yogaru Oromo ma tilati Oromo la kana biya na basi yete era lente hawasan matu biya sibasi te haddo kabati haddo tu sitira rejati wallahi na dokta tichukoti hadi julin community Oromo bakata ni community to pat agani tajajila man ngenge aban sodate isi sodate chalisu an maqafo yuenni chuda sini fankenna yuenni kila kata min dudi am sentiment sina rabutan sini gale keji ko to sa an keji ka so itti mela selas diga ilma Oromo to fundura mana ko titti galaye rata kan fadino gale kiyanna bishana lu gudi ga sati kada bodde iyera dignu jakana duti mu jakana karabana yoga Oromo karoti igate chubute arkasi kabe arabasi kabe gorasi kaba ubari musamma mal jeri kadu badde challe sen dubane sitti mera yonit sine cenna ke bule malen yoni wato on sina gotunju ana jeri ija fadani da yolle Oromo kayro ke sirtan wannan dibudde kun kijiba ita adara wore biye brando batina wannan dubudde kun sini da musini to community Oromo to ko to barbadan community jaba to sada bodde dan ni yoni kama kenya kuno jara kana fata ko to korra kennan ne jara kama lembe no community yo jonne sinitin tolu kono la wori community ke certain do bisa community jolle to mala kaddo na yo jatta ko mat Oromo da ko jenne yo jatta ko mat Oromo ma yo kabatan no Oromo da il mal Oromo o police ko to politiko ko mat il mal Oromo biya ke sati adam samani ajiba majuru yo jatta قرّة السلتمة ولا قرّة أسيرة شوارة جمرة كتابة القرآن ما تقول كنات جرّي أودي يولي كناني سيدي نما حق نيانا مسحبا ساكي ساكورة تامي نما لغوان بيجت أكون يرغي جيراني رغي بيجرابيتو أكون ما بيكا واندف أكسيتي أنغو كنينا جدي أمبندي ولي غالي أمتا هيرسي دنغلا سنة of the youth and ana tudangala live de gashini gadi be yoni ke sa kina ko de bade live e tay warabe man dangala de nan ki be jol amas bor ko taw ni jol len do funisu yo wali tane na muftetu na ma yudar beta o por eso kale sako wali community to pla de fadala an ko bala ma ko sadika sinazira Abdallah ko rabbi rahmatu jibak tuno jimbosu lama yalla bagala tuno jimbosu tuno jinta sakayatu sida bera jenni amerika da gonke chula bakado ke gidatte rabbi rahmatu jibak ba yiri fadde wallahi do tikena re facci do ko on sai sahiba ki
biyya kaadhi wajjin halkanii guyyaa ba'u si waan barbaadanii waama anaaf nama gaariiti. Tokko ilma Oromoo tokko keessatti maddeennaan na keessummeessee adoodee gammadee simatee narraa fuudhee bakkatti godhee gala sana biraa qaba. Dirqamaa miti anaa imeelii gochuun dirqamaa miti ana biyya sadaffaa naa kennisiisuun nama rakkatee natti boo'ee geessennaan bakkatti naa godhee dhageessaa. Waan kanaan beektu yoo siitee hadda iyyuu maachiti an keessan jira hoggana mara dhala kutameen jira yoo inni itti laga jiraan turreesin hadhooftuun qabdan dhuga shirtaa kanaa jennaan Oromoon biyya yeroo Ijipti keessa jiru